keessaafu shamarran biyya Arabaa jirtan biyya Arabaa deemuuf karoorsitan akkasumas biyya Arabaa keessa amma ka jirtanii fi gara biyya keessanitti galuu kan karoortanii jirtan of eeggannoo cimaa obboleettii kanarra inni ga'e jechuudha. Boru tokko keenyarra akka ga'u hin dagatiina. Obboleettiin kun baay'ee kan nama gaddisiisu waggaa 12 guutuu hojjette zeeroo yookiin duwwaadhaan galtee jirti jechuudha. Waa takkatti illee hin hafne nagaan isiniif haa ta'u. Ordoftootaaf jaalatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya ani nagaa kooti nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Waaqayyoof haa galatu. Nagaan na bira jiru immoo isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Kanatti aansuun namoonni mana koo haaraa taatan subscribe godhaa maatii koo ta'uu hin dagatiina. Viidiyoon koo yoo isinitti tole immoo laayikii godhaa. Akkasumas immoo namoonni qeeqaa fi yaada qabdan komentii jala kaa'uu dandeessu isiniin jedha. Har'a maaltu ta'e abee maal nuuf fiddee dhufte yoo jettan jechuudha. Muudannoo ajaa'ibaati. Dhugaa dubbachuuf kan onnee namaa cabsu kan namni kamillee irraa baratuu danda'udha jechuudha. Obboleettiin kun godina Shawaa Kaabaa Salaaleedha jechuudha. Dhaloonni ishii abbaan ishee qeesii yookiin immoo luba jechuudha. Qeesii jechuun maal akka ta'e baay'een keessan akka beektan nan amanaa. Namoota nama gorsuu nama qajeelchuu akkasumas immoo namoota waa'ee namaarratti waan dubbatanii hiika tokko fiduu danda'anidha. Obboleettiin kun abbaa ishee qeesii ta'ee otoo tajaajilaa jiruuti. Isheen kan isheen hojjechaa turte biyya Beeruut keessa waggaa 12 jechuudha. Waggaa 12 guutuu hojjettee doolaara 70 waggaa 8 hojjettee waggaa 8 booda immoo alammoo waggaa 5 hojjette nan bade jettee baddee yeroo hojjettu maallaqa ishee yeroo ergattu abbaa ishee irratti ergiti. Abbaan ishii akka harka qalleessa ta'e yookiin immoo dura hojii uummata kallee akka hin qabne abbaan ishee tajaajilama mana kiristaanaa ta'ee jira. Garuu booda kana immoo kasa lafaa gurguree isaan guddiseera jechuudha. Ijoollee sana kasaluma fa'aa olii gadi deddeemeeti gurgura ture. Amma garuu yeroo iyyoo kana akka luba qeesummaa qabatee tajaajilaa jiru odeessaa jiru. Eenyurraa ageessi yoo jettan odeeffannoo isa eebeluu akkas je'eetoon taane Igiriinyaa miidiyaa kan jedhu irraa aggeeffadhaa. Namoonni keessaafuu Amaariffa beektan Igiriinyaa miidiyaa kan jedhu jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf surur nama godha jechuudha. Namni gaafa haqa nama nyaatu ifumaan ifatti jechuudha. Haqa alasa abbaa koo hanga lubbuun kee jirutti jette. Abbaa koo ati hanga lafa kanarra jirtutti hankoo dafqa koo mana koo keessa taa'i jette. Inni garuu ati akka dhala koo keessa ijoollee ani qabu keessa akka tokkotti kilaasii tokko siifira manichi mana kilaasii 5dha jedhe. Kilaasii tokko qulfii qaban qollofattaa hin baataa kutaa tokko sii kenna. Ijoollee koo maraaf kutaa tokkoon kenna jedhe. Amma maaltu ta'e yoo jettanii obboleettiin kun waggaa 12 hojjettee abbaa ishee amaanaa gootee abbaa ishee irratti maallaqa ergachaa abbaadha abbaa nama dhalchedha haadhaadha obbolaadha alagaan hin jiru dhiigni biraa keessa hin jiru jechuudha. Mana naa ijaarettee mana ishee fi ijaaree salaalerraa ka'aniiru amma isaan manni isaaniillee hin gubateera akka jechaa jiranitti jechuudha. Haaluma nageenya wal qabateeti. Inna mana isheen ijaartetti dhufanii galanii jechuudha magaalatti. Mana isheen ijaartetti kutaa 5 qaba. Dafqa ishee akkana gootee waggaa 12 jechuudha. Kutaa 5 kana gaafa dhuftee abbaa ishee keessaa hin baafne. Abbaa isheedha ishee waan ta'eef ba'i mana koo keessaa abbaa jettee abbaa ishee keessaa hin baaste. Inna gara abbaa gadaattis gaafachiistee kara seeraanis gaafachiiftee furmaata tokko dhabde jechuudha. Owwate abbaan ishee ooman irraan qabdu soomunii cabaan irraan qabdu jedhe. Ati akka ala kootti aala ka jedhan beektu miti. Akka ala koo tokkootti aala waa jedhan tokko kutaa tokko siilaadha malee ooman irraan qabdu waggaa 12. Akkas jedhe jechuudha abbaan ishee ashe. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf taanan amanuu dide sanuu miidiyaa irratti akka nama gaarii tokko qeesii ta'eetoo jiru jechuudha. Miidiyaa irratti haqa ishee hanga kana okseet tsalootiidhaan jammara. Argitaniittoo ta'e tsalootiidhaan kadhannaadhaan gara proogiraamii yookiin sagantaa kanaatti yeroo galan kadhannaadhaan jalqabe jechuudha. Ta'e nutoo boru isinoo
warreen amma haadha kooti haati koo nan gantu, abbaa kooti abbaan koo nan ganu, obboleessa kooti obboleessi koo nan ganu hin jedhina adaraa isiniin jedha. Warreen darbee jira wantoonni darban mataa bushaanii haa ta'u, garuu obboleewwan kiyya biyya arabaa deemuuf kaatan yookiin immoo deemtanii kan achi jirtan isa darbe afaan keessan qabadha. Namni hundi tokko miti, garuu abbaan hundi tokko miti, haati hundi tokko miti, obbolaan hundi tokko miti. Haa ta'uyyuu malee jechuudha of eeggadha. Gaafa galtan amma obboleettiin kuni yeroo aggeeffatan si'a lammaffaaf iyyaatte Igiranya miidiyaa irratti jechuudha. Yeroo aggeeffatan bakka dhugaa dubbachuuf qaama ofii kana nama shakkisiisa. Qaama ofii abbaa miti, qaama ofiitu harki bitaa harka mirgaa shakka jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Waggaa 12 jechuun chaalenjii namni biyya ormaa keessatti argu akka har'a uffatanii dhiqatanii dibatanii nama fakkaatanii namatti ba'an otoo hin taane chaalenjii hedduu jira mana namaa keessa. Mana haadha ofii keessa chaalenjii jira, mana ormaa biyya ormaa aaturuuti jechuudha. Waanota kana hunda dabarsitee waggaa 12 guutuu hojjattee yeroo riizaaltii ishee yookiin bu'aa ishee takkittee dhabdee jechuun kunuu onnee nama buruusa. Dhugaa dubbachuuf hanuma sammuun ishee nama ta'ee nama keessa adeemuyyuu I think bakka akka nama lamaatti sanuu jechuu haa ta'u isumayyuu xureessaa inni ittiin ishee xureessu kana xuuxxii kana dhugdii maaloodha bakka dhugaa waaqayyo isin garramu. Ani koolaa qalee maaloo sheefii godhee aggeeffachuun isaatu sururri nama jedha jechuudha. Abbaa mayyuun jedhamu akkuma abbaa jechuun kana abbaa jechuu miti I think dhiiguma ofiiyyuu jedhamee yaadamu jechuudha. Sanuu immoo namni tokko wanta akkanatti ilaalle waggaa 12 isheen garuu birrii isa irra galee risiitii isaa hundaayyuu ni jira jechuudha. Ragaan hundi tuma jiruuti xalla godhee akkuma ifa aduu kana kaade. Kaade dhugaa waaqa. Kanaaf maal jechuu barbaadde yoonaan jettan jechuudha of eeggadhaa hin amaniina eenyuunu barri toleetiin jira. Isheen illee akka carraa yeroo itti maallaqa ishee akkaawuntii irra gashachuu hin dandeenye, yeroo itti waa'ee bilaak maarketii maalii kana hin beekne, yeroo itti maqaa namaa irra gashanitti akkan isheen abbaa ishee irra gashaa turte jechuudha akka himachaa jirtutti. Kanaaf isin garuu carraa qabdu warri amma biyya ormaa jirtan keessattuu jechuudha. Adaraa keessan isiniin jedha. Maatii keessan kan gargaartan qobaatti gargaara. Kanaan alaa hin amaniina bakka hin amaniina. Maaliif jennaan akkatti fiddan isintu beeka. Ija namaa ilaaltanii gadi jettanii fedhii keessan hundaa cuftanii barumsa keessan abdanii umurii keessan gubdanii mana namaa keessatti jechuun waa baay'ee isin hir'ata dhugaa dubbachuuf. Waa baay'ee qilleensarraa ka'ee jechuudha. Qilleensa oksijinii irraa ka'ee waa baay'eetu akkasin hir'atu beeka. Akka biyya keessan keessaa firiidamii akka hin qabne akkatti gadi jettanii hojjettan ni beektu waan ta'eef hirriba malee hojjettaniittu otoo gadditanii otoo aartanii otoo boossanii hojjettaniittu waa baay'ee taataniittu. Mee itti yaada ofii keessa yeroo yaaddan baay'ee nama miidha jechuudha. Nama amanuun keessaafu namaaf hin dhuguma otoo namaa gochuu dhiisaniitu namatti tola jechuudha. Namni ati har'a gootuu fi xalaata sitti ta'a, diina sitti ta'a. Har'a diina jechuudha. Abbaan ishee diina. Maallaqa ishee dafqa ishee kanatu abbaa isheetti diina godhe. Obboleettiin isheellee diinatti taate jechuudha. Akka isheen itti taatu argitaniittu. Haadhoon ishii jechuudha. Kan wajjiniin dhalatanillee gara abbaa qofa muggutattee faana dhaqxeette jechuudha Igiranya miidiyaa bira. Kanaaf haadhoo kees diina sitti godhaa, fira kees diina sitti godhaa, alagaas diina sitti godhaa. Akka maallaqaa diina namatti furuun jiru. Namni sin jaallatu maallaqaan ala. Inni asii achi akka wayitti si jaallatu gaafa maalummaa kee arge, gaafa keessa kee arge, gaafa akka ati maallaqa hin qabne bare jaalala dura sii qabu siif hin qabu. Never ever bakka. Jaallatus jibbitus jaalala eenyuyyuu si jaallatu jaalala maallaqaati. Maallaqa irratti qofa si jaallata. Gaafa ati maallaqa hin qabu jette fuulli isaa sitti jijjiirama eenyuyyuu. Si galee sitti jijjiirama bakka. Amalli nama kamii sitti jijjiirama. Ilaalchi nama kamii sitti jijjiirama. Kanaafuu hanga ati maallaqa qofa qabdu qofatti akka jaallatamtu beeki. Hin jijjiirama alli namaa dhugaa. Kanaaf of eeggannoo godhaa obboleewwan kiyya qaalii isiniin jedha. Maallaqa keessan irratti respektii ta'uu qabdu, eeggachuu qabdu. Dafqa keessan qabadhaa bakka. Gargaartan maatii keessan gargaara an kanaan achi maallaqa keessan dhokfadhaa. Isiniin jedha yaada yoo qabaattan.
qeeqa yoo qabaattan komentii jala kaa'uun dagatina turtii gaarii isiniif haa ta'u.